Ashama akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota qophii Oromiyaatu Uniform nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundumaatti hunduma keessaniif haa ta'u jecha. Egaan guyyaa har'aa odeeffannoowwan gaggabaabaa biyya keessaa fi biyya alaa keessumaayyuu dhukkubaa yeroo ammaa kanatti addunyaa kana yaaddeessaa jiru koronaa vaayirees kan jedhamu wal qabate Itoophiyaan nama 3 dabalattee kan duraarraa nama 6 turanirraa nama 9 galmeessitee jirti. Keeniyaa fi Naayijeeriyaa keessatti dhukkuba kanaan wal qabate lammiileen 59 guyyaa kaleessaa lubbuun isaanii darbee jira. Haala kamiitii wanti kun ta'e kan jedhus isiniif qabadheen dhufeera. Adda bilisummaa Oromoos guyyaa kaleessaa haala yeroo Itoophiyaan keessa jirtu irratti ibsa mataasaa nuuf qabatee dhiyaateera. Innis maal akka ta'e odeeffannoo keenya keessatti VOA'n waan qabatee dhiyaate isiniifan dhiyeessa. Wantoota 5 Itoophiyaan dhukkuba koronaa vaayirasii ofirraa ittisuuf qophii akka isheen hin goone agarsiisan keessumaayyuu lakkoofsa bilbilaa Itiyoo Telekoomiin laate 8335 irratti namoonni komii dhiyeeffatanii fi rakkoowwan magaalaa Finfinnee irratti gaazexeessitootaa fi lammiilee biyya alaa irratti sababa dhukkuba balaaleffannaa yookiin jibbiinsi magaalaa Finfinnee keessa isaan irratti mudachaa jira. Isaan kanneen duraa duubaan isiniif qabadhee dhiyaadheera. Hanga xumura qophii keenyaatti na waliin turaan isiniin jedhu an gammachiis Tashoomiiti. Egaan odeeffannoowwan guyyaa guyyaa gaaffii isin karaa keessaatiin toora chaanaalii Oromiyaa 24 akka nu gaafachaa turtan guyyaa har'aatii kaasee odeeffannoowwan guyyaa guyyaatii jiran isiniif qabadhee dhiyaadhaa. Isinillee sabiskiraayib, laayikii fi sheer gochuun qophii Oromiyaa 24 irraa darban akka nu deeggartan asumaan kabajaan isin gaafadha. Kallachumaan gara odeeffannoo keenya guyyaa har'aatti yeroo darbu Itoophiyaan namoota koronaa vaayirasiitiin qaban 9 galmeessistee jirti. Dubbii kanas ministeerri fayyaa har'aa halkan walakkaa tooraa feesbuukii isaa irratti gabaasee jira. Namoota 3 dabalaan dhukkuba koronaa vaayirasii kanaan qabamanii keessaa namni tokko lammii Jaappaan kana dura Itoophiyaa keessatti yeroo jalqabaadhaaf qabamerraa akka isa qabee fi isa waliin wal tuttuqqee akka inni qabu kan gabaafamedha. Isheenis lammii Jaappaan umriin ishee waggaa 44 kan guute yeroo taatu namichi lammaffaa dhukkuba koronaa vaayirasiin qabame kun immoo lammii Itoophiyaa 7 dura biyya alaatii gara biyya keessaa kan galee fi innis erga dhufee booddee dhukkuba kanaan of shakkuun qofaatti mana jireenyaa isaa keessatti of eeggachaa kan ture jedhamee gabaafameera. Inni sadaffaan immoo lammii Awustiriyaa umriin isaa waggaa 39 kan ta'ee fi biyyoota 5 duraa gara biyya keenyaa kan seene yeroo ta'u kun rakkoo buufanni xiyyaaraa Itoophiyaa ammayyuu balala'iinsa biyyoota dhukkuba kanaan qabamanii waliin taasisaa jiruun rakkoo biyya keenya mudachaa jirudha. Buufanni xiyyaaraa Itoophiyaa hanga ammaattillee dhimma kanarratti murtoo kan hin laannee fi miidhamuu lammii biyya keessaa dhukkuba koronaa vaayirasiitti dhaabbata dhimma hin qabnee fi lubbuu lammii isaarra bu'aa kaampaaniin sun galii balala'iinsa kanarraatii argatu kan filatedha. Namoota 3 dhukkuba kanaa yeroo ammaatti qabamanii keessaa namoonni 2 haala gaariirra yeroo jiraatan, manguddoon umrii 85 lammii Itoophiyaa garuu haala sodaachisaa keessa akka jiran ministeerri fayyaa gabaaseera. Egaan akkuma ilaalaa jirtan yeroo jalqabaaf Itoophiyaa keessatti nama tokko qofaatu argame. Amma immoo torbee tokko erga fixee booddee immoo nama 9 darbeera. Lakkoofsi kun guddachaa deemuutiin biyyoota addunyaa irratti rakkoowwan uumamaa jiru biyya keenya keessatti uumamuu dhabuunsaa homaa shakkii tokkollee akka hin jirree fi kanarratti mootummaan ammas xiyyeeffannootti laatee hojjechuu akka qabu kan agarsiisudha. Haaluma wal fakkaatuun guyyaa kaleessa lammiin keeniyaa koronaa vaayirasiitiin qabame tokko haala jibbisiisaa fi gara jabeenya guddaatiin namoota gidduutti dhagaadhaan reebamee ajjeefamee jira. Kun immoo kan agarsiisu namoonni dhukkuba kanaatiin qabaman yaalii fi of eeggannoo garaagaraa akka isaan taasifaman kan godhaman malee haala kanaatiin uummata keessatti ajjeesuun aadmalee fi safuurra kan darbedha. Dubbii wal fakkaatuun paastoriin keeniyaa guyyaa kaleessaa rakkoo ajjeechaa koronaa vaayirasiin haga yoonaatti Afrikaa keessatti mudanne lubbuu namoota 59 galaafatee jira. Egaan odeeffannoo kana yeroon isiniin ga'u dhimma amantii kamiitiin iyyuu akka isin waliin hin qabsiisne hadaraa jedheen isin gaafadha. Raajonnii fi paastoroonni sobduu hedduun lafa kanarratti daldalaaf dhaabbatan hedduun isaanii akka jiran homaa shakkii eenyuma biraayyuu hin qabu. Hojiin paastoriin kun guyyaa kaleessaa hojjete lammiiwwan keeniyaa akka dhukkubni kun isiniif hin qabneef waaqayyoo qoricha kan ta'u anaaf laateeraa koottaa isiniif hin laadha jedhee namoota 59 keemikaala manni fincaaniitti miicamu obaasuutiin namoonni kunillee battalumatti 59 isaanii lubbuun isaanii darbee miidiyaawwan keeniyaa hundi isaanii guyyaa kaleessaa gabaasaniiru. Rakkoon kun gara biyya keenya keessaa akka hin seennellee of eeggannoo cimaan ammumaan hordoftoota amantaa kanaa biratti taasifamuu akka qabu kan nutti agarsiisudha. Haaluma wal fakkaatuun paastorii Naayijeeriyaa guyyaa kaleessaa odeeffannoon isaa miidiyaawwan hawaasummaarra naanna'aa ture tokko lammiiwwan chaayinaa dhukkuba kanaatiin dararamaa jiran deemee nan fayyisa jechuutiin imala isaa gara chaayinaatti erga taasisee booddee innis dhukkubsattoota koronaa vaayirasii guyyaa kaleessaa chaayinaan gabaaste keessaa isa tokko ta'ee jira. Egaan akkuma dhaggeeffattan chaayinaa yeroo ammaa kanatti dhukkuba kana guutummaa guutuutti to'atteetini jirti. Guyyaa kaleessaa namni haaraa dhukkuba kanaan galmaa'e chaayinaa keessatti nam tokkoyyuu akka hin jirree fi kanneen amma dhukkuba kanarraa akka fayyaniif dandamachaa jiran immoo lammiiwwan biyya alaa chaayinaa keessa seenanii to'atamaa jiran ta'uusaa miidiyaawwan chaayinaa hedduun isaanii gabaasanii jiru. Haaluma wal fakkaatu
Sa'atunis dabbanni fayya addunya Afrikan ukuba kanaf dammaqin sacima gochu akka qabdu fi weerarid ukuba kana Afrika ke setti hala salbatin lammiwan miliyona 10 ol irratti ajjecha umu akka dandau tilmaame tijra egan gabasa kanaratti waqayyo bakka jirutti nuha eegu kan jedhu male homa debisun dandeyyu ukumni kun kaninni kaye biyyota ala qabeenyaan ille duriyota ta'ani fi ukuba kana hala salbatin tu'achu danda'anidha homa wanti tokko jechu hindandeyyu rabbi hunduma keenya bakka jirutti nuha eegu ukuba hala nama sodaachisun addunyaa kana raasa jirus waqayyo yerootin nurra hadabarsu kan jedhu kadanna hunduma keenya ta'u halmol fakkaatun ega yikeenyi Ethiopiaan ukuba kana tu'achuudhaaf qophii akkan taasisne kan agarsiisan qabxiiwwan gurguddooshan BBC'n guyyaa kaleessaan dubbisiisee jira inni jalqabaa walitti qabamsi ummataa walgeeyyiiwwan adda addaa irratti ammayyuu akka hin dhaabbannee fi muummichi ministeeraa yeroo darbe geeyyiiwwan kamiyyuu biyya keessatti akka hin taasifamne jedhanii dubbatanis guyyaa kaleessaas eengaddaas walgeeyyiiwwan adda addaa biyya keessatti raawwachaa akka jiranidha qabxiin inni lammaffaan Itiyoo Telekoomiin lakkoofsa 8335 lammiiwwan mallattoowwan dhukkubni kun irratti mudate shakkaman lakkoofsa kanarratti akka bilbilan gaafatanis hakiimni Biruuka Lamaayyoo guyyaa kaleessaa yaada akka kennetti gara lakkoofsa bilbilaa kanaatti namoota dhukkuba kanaan shakkaman yeroo gabaasuuf bilbila keenyarratti bilbillu bilbilli kun baay'ee biizii ta'uu fi yoo waamummoo namni jalaa kaasu akka hin jirree fi yoo xiqqaates haga sa'aatii 4tti akka yaalaa turedha kan inni dubbate wandaalli Inistitiitii Fayyaa Itoophiyaa obbo Zawdiinis gaaffii kana yeroo gaafataman bilbila kana argachuun ulfaataa akka ta'ee fi ambulaansiin dhimma kanaaf ramadame 3 kan ture amma immoo gara 9tti akka guddate gabaasaniitu jiru qabxiin isa daffaan Itoophiyaan qophii akkan taasisne argisiisan keessaa hanqina bishaanii fi adda ciccitu intarneetiitiiti dhukkubni kun erga mudatee kaasee biyya keenya keessatti hanqinni bishaanii bakkeewwan adda addaa irratti akka mudachaa jiruu fi rakkoowwan intarneetii biyyattii keessatti mudachaa akka jiranii fi keessumaayyuu dhimmi bilbilaaf intarneetii ammoo dhihaa fi kibba Oromiyaa yaaddessaa jiru hanga yoonaatti mootummaan furmaata kan hinlaanne ta'uu isaa fi lubbuuwwan uummata miiliyoona 9 biyya kana keessa jiraatan irratti nuti akka duula ajjeechaa fudhatteetti akka seenaatti ni galmeeffanna mootummaan hanga yoonaatti dhimma kanarratti furmaata laachuurra deebii fokkorsaa wabii hin qabne uummata irratti dhaadachaa jira qabxiin inni arfaffaan akkuman armaan olii irratti siniin kaasee balaliinsi Itoophiyaa biyyoota garaa irratti raawwachaa jiru ammayyuu akka hin dhaabbannee fi yeroo darbe hojjettoonni achi keessaa hiriira nagaa bahanis dhaabbanni kun amma yoonaa furmaata akka itti laannee fi balaliinsi kun ammayyuu akka itti fufee fi haalli naamusaa Boolee Eerpoortii jiru kunis akkuma miidiyaawwan hawaasaarraa suuraa argaa jirtanitti namoonni wal dhiibuutiin gara galmaa yeroo seenan ni argama kun immoo dhukkubni kun haala salphaatiin biyya keenya keessatti kallattii garaa garaatiin akka faca'u saaxila ni godha qabxiin inni shanaffaa fi inni dhumaa ammoo hubannoo aadaa fi dinagdeen lammiiwwan keenyi qaban ajaja dhukkuba kana ittisuudhaaf laatame seeraan raawwachuu dhabuurraatiin kan ka'e lammiileen ofirratti dhiibbaa geessisaa jiru kunis aadaawwan jaalalaa keenya jennee kan nuti fudhannu harka wal fuudhuu wal dhungachuu fi wal hammachuun ammallee hawaasa keessumaa hawaasa hin baranne biratti akka baacootti ilaalamaati jira keessumaa namoonni barattan naannoo keessan jirtan hundumaatti dhimma kana haalaan akeekkatanii akka itti himtanii fi uummanni hanga danda'u dhukkuba kanarraa akka of ittisu gahee keenya hundumti keenya akka baanu kan jedhu dhaamsa siniif hin qaba odeeffannoon gara biraa siniif ga'uun barbaadu sadarkaa addunyaa irratti dhukkubni tatamsa'aa jiru kun haalli daataa nutti argisiisu biyyoota hanga ammaatti dhukkubni kun mudate keessaa torbeewwan qabaa keessaa lakkoofsa 10 gad dhukkuba kanaa yeroo hubataman torbee 2ffaa irratti immoo lakkoofsa mana 20 torbee 3ffaa irratti mana 100 torbee 4ffaa irratti mana 1000 fi torbee 5ffaa irratti mana 6000 hanga 10,000 torban 5ffaa fi isaa olitti mana 10,000 akka galan odeeffannoowwan daataa sadarkaa addunyaa irratti argisiisaa jiran kan dubbatan yeroo ta'u lakkoofsa kana beekuun faayidaan isaa uummanni angumaan lakkoofsi kun dabalaa deemuu of eeggannoo bakka jirutti akka ofiif godhuu fi naannoo isaa irratti dhukkubni kun mudachuu dhiisuusaa homaa wabii akka hin qabne kan agarsiisudha keessumaa baadiyyaawwan Itoophiyaa keessatti yookiin baadiyyaawwan Oromiyaa keessatti keessumaa lixa gara Wallaggaa fi naannoo Booranaa Gujii tajaajila intarneetii fi bilbilaa kan hin arganne keessatti dhukkubni kun yoo faca'e rakkoo guddaa akka uumu homaa shakkiin hin qabu naannoowwan gara biraa keessatti keessumaa naannoo Amaaraa fi naannoo Tigraay keessatti of eeggannoon dhukkuba koronaa vaayirasii taasifamaa jiru kallacha galma gara biyya isaaniitti nama geessu irratti to'annoo dhukkuba kanaaf taasisaa akka jiran maddeewwan keenya ni gabaasu nuyis bakka jirrutti of eeggannoo akka goonuu fi dhukkuba kanarraa akka of baraarru dhaamsa isiniif hin qaba egaan dhumarratti odeeffannoon isiniif qabadheen dhiyaadhee guyyaa kaleessaa ibsa haala yeroo irratti adda bilisummaa Oromoo Jaal Daawud ibsaan kennan VOA'n gabaase isiniif hin dabarsa ani asumaan nagaatti isiniin jedha waaqayyoo hunduma keenyaa bakka jirrutti nagaa nuuf haalaatu dhukkuba kanas nurraa haa dabarsu qophii gara biraatiin hanga walitti deebinitti nagaan turaan isiniin jedha kallachumaan gara qophii VOA'n haala yeroo ammaa Itoophiyaa keessatti jiruuf ibsa kennanitti waan hanga yoonaatti na dhaggeeffachaa
turtanif dagala Thomas Ninjecha nagat. Bulchoti abau arwan matudure akakarati wan jira gazete esotattiman. Vairasi korona le dikesu fi jabatani hujjachu malani jechun damatani sahaydam totun werk. Dhaabichi walgahii gumii sabaa tibbana guyyoota sadiif bitootessa ja'a hanga saddeetiif bara 2012tti taa'een waggaa tokkoof walakkaaf wantoota hojjechaa ture gamaggameera. Addi bilisummaa Oromoo karaa nagaan qabsaa'uudhaaf erga gara Finfinneetti deebi'ee as rakkoolee mudatan hojii gama siyaasaatiin hojjetamu keessatti hanqinootaa fi cimnoota turan seeccoudhaan kallattii fuulduraa kaa'eeraa jiran hayyuduriin Adda Bilisummaa Oromoo Obbo Daawud Ibsaa. Fuulduratti filannoo gaggeeffamuuf jiru irratti hirmaachuudhaaf qophiilee barbaachisan mara taa'isaa jira kan jiran Obbo Daawud rakkoolee hedduun jiru. Rakkooleen kunneen kallattii nagaadhaan akka furmaata argatuuf dhiibaa filannoof hojjechuun barbaachisaa ta'uu walga'ii gumii sabaa kanarratti murtaa'eeraa jiran. Addi Bilisummaa Oromoo waadaa qabsoo karaa nagaa fi dimokiraasii deemsisuuf murteeffate irratti cichee karaa seera qabsoorra kan itti fufu tahuu irra deebi'ee mirkaneessaa rakkoo siyaasaa fi danqaa biyyi kun keessa seenee jiru furuudhaan gara filannoo bilisaa fi haqaatti deemuuf mootummaa fi qaamotti dhimmi ilaalu kun waliin marii siyaasaa gaggeessuu fi jabeessuuf Addi Bilisummaa Oromoo qophii ta'uusaa irra deebinee mirkaneessina. Dabalataan Addi Bilisummaa Oromoo wixinee hojiisaa fuulduraa ittiin deemsuu danda'uu irrattis mari'ateeraa jiran hayyuudureen dhaabichaa. Imaammata dhimmoota gara fuulduraatti Addi Bilisummaa Oromoo mootummaa uummataan gadi dhaabbatuun hojiirra ooluu qaban jedhee amanuu imaammata bahuu qabanii fi manifestoo gara fuulduraatti bahuurratti gadi jabeessee fi bal'inaan mari'ateera. Dhimmoota kanarratti warra furtuu ta'an kan jireenya uummata keenyaa fi rakkoo siyaasaa dinagdee hawaasummaa furuu irratti isa kanarratti xiyyeeffatee bal'inaan maxxanfatee ka'eera. Marii guyyoota sadiif ture kanarratti dhimma hidha laga Abbayyaa irrattis mari'atameera. Biyyoonni sadan Itoophiyaa, Gibsii fi Sudaan marii waliinii waggoota 8 taasisaa turanii fi kallattii nagaadhaan kan waliin deemaa turan, wal hubannaadhaan kan waliin hojjechaa turan ammallee haaluma sanaan itti fufuu qabu karaa nagaan mariin akka xumuramuuf jechuun waamicha taa'iseeraaf Addi Bilisummaa Oromoo jedhan Obbo Daawud. Dhaala gabbayyaa kan ilaaluun biyyoota sadan gidduu Itoophiyaa, Sudaanii fi Ijibti gidduu yeroo dheeraadhaaf walta'insi godhamee abdii biyyoota kanaa fi uummattoota biyya kanaatiif kakennu walta'insa kanarratti dhaabbatame biyyooti hundi laga Abbayyaa dhimmatti bahuuf mirga qaban irratti walta'insa irra gahu jedhamee eegamaa jiru keessatti haala ifan ta'een Ameerikaatti walgahiin dhiyoo kana taa'e immoo yaaddoo guddaa keessa nu galchee jira, hunda galchee jira. Adda Bilisummaa Oromoo karaa nagaa walta'insi jalqabe kun akka milkaa'u hundi isaanii sabatinsaan gara sanaatti akka deebi'an gadi jabeessee gaafata. Uummattoota Itoophiyaa fi Addi Bilisummaa Oromoos kanarratti gahee isaanii akka bahanii fi sabatinsaa fi gara nageenyaatti akka deebinu waamicha goonaa. Waa'ee vaayirasii koronaa ilaalchisuudhaanis ibsa kennaniin of eeggannoo fi ittisarratti hojiileen gama ministeera fayyaaf Inistitiitii Fayyaa Hawaasaa Itoophiyaatiin eegalame cimee itti fufuu qabaa jechuun odeeffannoo qaqqabsiisuu irratti hojiileen hojjetaman akka biyyaatti bifa qindaa'ee fi wal fakkaataa ta'uu qabaa jechuudhaanis ibsaniiru. Yeroo ammaa kana keessatti yeroo koronaa vaayirasiin babal'ataa jiru keessattii fi odeeffannoon dhimma vaayirasii kanaa uummata hunda qaqqabuun kaa seera addunyaan gaafatuu fi waamicha World Health Organization yookaan dhaabbati fayyaa mootummoota gamtoomanii baasee fi facaasaa jiru gaafatu waan ta'eef quunnamtiin bilbilaa fi intarneetii uummatoota hundaatiif banaa akka ta'uu fi haal duree tokko malee daddaffiidhaan akka banamu gaafanna. Yeroo ammaa kana keessatti dhibdeen koronaa vaayiras addunyaa guutuu yaaddessaa ta'uu namni hundi ni beeka. Kanarratti uummatooti Itoophiyaa hundi addatti uummati Oromoo koronaa vaayirasii kanarratti ogeessotti fayyaa fi ministeerri fayyaa ka yeroo yeroodhaan baasaa jiran akka hordofuu fi hojiitti hiiku. Hanga yoonaatti namoonni vaayirasii koronaatiin qabaman Itoophiyaa keessatti namoota 6 yoo ta'an akka addunyaatti namoonni 200,000 ol ta'an dhibee kanaaf saaxilamaniiru. Namoonni 9,000 ta'an immoo sababa vaayirasii kanaatiin lubbuun isaanii darbuun
gabaafamaa jira. Tatamsa'iin vaayirasii koronaa kana akka hin babal'anneef miseensonnii fi deeggartoonni adda bilisummaa Oromoo akka hawaasa barsiisuunii fi tajaajila tola ooltummaa kennaniif hayyuu dureen adda bilisummaa Oromoo waamicha taasisaniiru. Itti dabaluudhaan ministeera eegumsa fayyaarraa eegalee hanga ogeeyyii fayyaatti haala jiruuf jireenya uummata biyyattii giddu galeessa godhateen tatamsa'iin vaayirasii kanaa akka hin babal'anneef fala dhahuu qabu jechuudhaan ergaa dabarsaniiru. Ogeessoti fayyaa fi ministeerri fayyaa immoo haala jireenya uummata keenyaa fi hiyyumasaa tilmaama keessa galchuudhaan malootaa fi faloota addunyaan labsu qofaa osoo hin taane haala jireenya uummata keenyaa fi hiyyummaasaa tilmaama keessa galchuudhaan maloota salphaadhaan isaan kanaaf ta'u qoratanii akka irratti bal'inaan uummata kana ka tajaajiluu fi ka gorsaa fi yeroo hundumaa ogeeyyummaa irratti ka hundaa'e ka ta'u qormaata godhanii dabalata akka irratti hojjetan kan irratti waamicha keenya goona. Addi bilisummaa Oromoo hojiilee hojjetu keessatti rakkoolee mudatan karaa nagaadhaan qaamolee dhimmi ilaallatu waliin furuudhaaf nuffii tokko malee hojjechaa jira. Ammas ni hojjetaa kan jiran hayyuu dureen adda bilisummaa Oromoo dhaabbilee siyaasaa sadarkaa naannoo fi biyyaalessaatti gamtaa uumuudhaan waliin hojjechuuf jalqabbii irra jiranis cimsee itti fufuun ni hojjetaa jedhaniiru. Gabaasa raadiyoo sagalee Ameerikaatiif Tsahaayii Daamtoo.